walaloo. Walaloo kiyyaarraa gaafiidhaan jala qaba. Gaafii natti uume keessa koora qaqqaba. Halkan guyyaatti yaadee of gaafadhee dadhaba. Hanga xumura isaatti dhageeffadhaa yaa saba. Obsaan isin eeggadha deebiidhaan na dhaqqaba. Ati yaa dhageeffataa deebii sitti harkaa qaba. Kunooti gaafiin kiyya nama jechuunuu maali? Deebii harkaa qabaatte naa deebisuudhaaf yaali. Mataa kee keessa galchi buusii baasii madaali. Bishaan keessa buusii dhiqii baasii calali. Saaxaraa keessa kaayii ciisii deemii itti ilaali. Deebiin si ilaallata feetu beekii wallaali. Kana jedhee yoon gaafadhin beeka deebiin hagana. Nama jechuun namuma kaa maali gaafiin akkanaa? Maal gaafataa jirta maal taate yaa namana? Naan jechuun keessan hin oolu mee laalaa yaa jarana. Namatti hin faamne malee kiyya gaafiin akkana. Isii namni dhugaa eenyu an addaanii wallaale. Hunduu walum fakkaata kanaaf waan saanaan galle. Inni kun nama dhugaatii kun ammoo koppiidha jennee adda baasuuf calalle. Hunduu walum fakkaata gadi qabnee yoo laalle. Hunduu nama jaalata afaan damma fakkaata yoo deemu nama hawwata yoo dubbatu nama saabata jaalalatti irraa mul'ata jaalatamaa fakkaata summii garaa dhofata jaalala mul'ifata. Nama dansaanuu fakkaatan faarsinee halkan guyyaa teennee waanuma isaanii odeessinee isaan bira dhaabbannee nama kaan arrabsinee. Warri isaanirra duulu hundumarraa deebisnee lafarraa ol fageessinee bakka hin geenye geessinee gamootti ijaarree bakka dansaa qubsiifnee maqaa isaa ol fuunee addunyaatti waamsifnee hayyuu kenna jennee teennee isaan faarsine. Jiruu fi fooyyeffatee nama ta'ee dubbatu namni dhageeffatee osat jedhee jiraate amma kun reefu amala nutti jijjiirate akka fedhe nutti dubbate. Ani isiniif hin sirbu isiniif hin hojjedhu isiniif hin gufuuf isiniif hin holladhu isin irra guddadhe isiniif hin dubbadhu. Ani bitamee jiraayyuu hanga feetan dhumadha hanga feetan rakkadha isiniif hin birmadhu dhumaa lafarraa bada ani isiniif hin rifadhu. Kaleessa iyyuu kenna maqaa ol fuunee faarsina har'a immoo diina keenna gabbuufnee arrabsina. Kaleessa artistiidha deemnee waliin sirbina har'a immoo diinaaf sirbaa nu boochisuu finiina. Kaleessa qabsaa'aa keenna bosona dhaynee simanna har'a immoo nu ganee galee tanaaf teennee himanna. Kaleessa atileetii keenna rakkoo keenyatti himanna inni dhageettii qaba addunyaatti nuufaa iyyuu jennee abdiin eegganna. Har'a diina keenna faarsaa nunurraan tarkaanfatee kanaaf itti dheekkamna. Hayyecha gaafa quufaa bitamaa gaafa rakkoo eenyuun nama dhugaatii kana bargaafin kan koo nama addaan wallaalee kanan natta'e taakkoo. Eenyuun nama dhugaatii eenyutu ammoo kijiba eenyutu warjinaalii eenyutu irra diba maaliin adda baafanna kanan natta'e dhiba. Ufii jiraachuuf jecha jiruu isaa fooyyeffatee unkaa uffatee kaata nama dhugaa fakkaatee jaalala mul'ifata summii garaa dhoffatee hamtuu isaa achi kaayee madansaa hojjatee caphee aarsaa of godhee uummata qalbii fudhate. Har'a sabaaf dubbatee nama dansaa fakkaatee uummannis hayyuudha jedhee qalbii itti deeffate. Gaafa inni waa dubbatu qalbiidhaan dhageeffatee bakka arge simatee ol ka'ee yooyyifate. Nuti hayyuu akkasii qabna jedhee ittiin dhaadate beekamtii guddaa argatee bal'ifatee jiraate. Hayyuu guddaa fakkaatee diinni isa sodaate gaafa kaanii bakka caaltuu filatee qaataa si irraanfate. Gaafa ati rakkattee bakka seentu wallaaltu bakka ati deemtu hundattuu namummaan sirraa mulqamtu lafuma kan kee irratti jiraachuuyyuu dadhabdu ilmaan si jalaa dhumtee kosii gubbat darbamtu sanyiif gosaan yaamamtee guyyaadhaan rashanamtu badii tokko malee qabamtee mana hidhaa guuramtu kichuun teessirraa fagaattee biyyan baad dararamtu ka jiruun si dhiphattee jireenyaan hiraaramtu. Hayyuun koo kaleessaa suni meeti jettee otiif bira millattu. Inni qaassi gurguratee mallaqa kiisii keewwate qileetti si darbee akka fedhe si dubbate. Diina waliin si duulaa qaataa si irraanfate. Fuula sitti deebi'ee qawwee si nyaate. Mee eenyu haa amannu eenyuun nama dhugaati. Eenyu jeedala gantu eenyu leenca sabaati. Eenyu qabsaa'aa sabaa eenyu maltee garaati. Kanaaf deebiin nu dhibee diqqaatus bowwoomataati. Barreessee kan isiniif dhiyeesse hundee baddaa baaleeti. Amma inni deebii eeggataa carraan ka dhageeffataati galmi bilisummaadha amin jedhaa dafaati galatoo maalammii koo.